Oggataan ol ka'i ja'a, oggataan gad taa'i ja'a. Abbaan hin dhufu gaarraan tana dalagaa biizii godhensa. Uff, warraan tana waa dubbiin akka jennee miti. Ani badee. Uff. Dhiiroo dafee hin dhufu maal feedha dhiiroo ilmoontu. Abbee wanni inuu si irraanfate manatti irraanfate akka ati mana jirtu. Ta biraati hojii deemu jira nadhoo biraati hojii. Nadhoo hojii shaararra deema jaani. Uff dafeen galu dhiiroo. Maal feete yaa ilma kiyya? Maal asii fidu? Ogga dhufe as dhungatu. Ogga dhufe si dhungata. Akkana garaas na dhiiba wallee nu abba yaadeensa abbaan dhufuu diida dalagarra. Manuma kana keessa nama abbaan rafaa da'iifa. Da'iifa rafaa. Irratti dawwalas jee telefoonaa eessan kaa'een beeku. Eessuuf namni hundi akkuma kiyya kana moo anuma qofaat akkana dhiiroo. Akka mana cinqitu kanatti ilmoo nama biraatis cinqiti. Waa hedduu nama feessa jaalarra faayis mana feessu jira. Isa taanaan akka waan inni safa dhujjuu biyya kansaa ture. Ijumaan hin gadhee gaulaan ture akka qiiq jette warri ollaatti sogga ulaa qiiq godhe. Isumaan dhufe na fakkaata. Waanuma inni dhufee olaa dura dhaabbatu jiru na fakkaata maa akka turarra. Dhiiroo mee asiin hin gallaala. Waan dhufne foola isaan na dhufu jira isa dura. Akkanumatti waa hunda jechuun waa hunda nama xalabsiisti. Dhiiroo duba yoo tan akka dhalan lammata deebi'anii akkami dhalanii yoo hundi kanuma nama goote immoo dhiiroo akkuma kiyyaa kana moo namni hundi waa anuma qofa. Of har'a mudhiin tun hundi akkuma qaaqaan jetti. Waan beeku dhufee mushtii na deemu. Dhufee haakimatti na deemu malee. Of yaa rabbii kiyya. Eessuman ga'ee dhiiroo eessa geessila? Mee wanti tokko eessan kaa'e telefoona tokko si kaa'e dhiiroo. Uff way mudhiiti. Way mudhiiti yarra akkanumatti ol ka'ee na oofa mana kana keessaa dhiiroo. Dhalatuuf deemti dhiiroo dhalatuuf deemti osoo abbaan hin dhufne dhalatu deemti moo. Allah akbar. Laphee sanatti ol na deemte oggotaan. Asumatti ol na dhiibatti. Uff hin dhufu osoo inni homaa ta'e. Allah yaa rabbii kiyya. Dhufe bakkaatti kun dhufe bakkaatti dhufe bakkaatti isa. Aawli. Ay Akkam? dhuftee Ay, maal taate isaa? Arraa Maal kumatti taate? na Maal naguma maal taate? Illee maal taate naguma? Laalaan taa'u akka Maal waan taate? je waan jee. Akka Deemna. baabaan kee dhufe. Allah. Baabaan kee Deemna akka kiyyaa dhufe. maasha Dhagee Allah dhagee maasha dhagee Allah. dhagee. Baabaan kee waan jechaa jiru. Hayyee. Abbaan kiyya dafeen dhufu hina dhungadhu dhungadhu. Hin dhufaa hin dhufan jettuun yaati. Itti hime dhungadhu bara amma Hin akkana. dhufu jeen Akkanas na dhunganne deemu. way mucaa kiyya. Ammallee dhungadhu. Ni gaajee ni gaajee. Laameetti dabalaa eessi. Kalaas kalaas akkam jee. Kalaas taa'iin kaate Wanti taa'iin. fidii Maal? muuza xalabate har'a. Muuza jedhaa kun basiixa rakkoo hin qabu. Muuza Hayyee taa'i maangoo. kaate taa'iin fidaa. Sitti nima muuza maangoo. Hayyee. Maal fedha sareefu ogga baabaa kiyya dhufe itti himii jee waa hedduu natti hime. Hayyee. Samaan naan jee takka dagadhe. Muuza. Takka dagadhe. Muuza. Maangoo. Hayyee maangoo. Burtukaana. Muuza sii fidaa. Burtukaana jee dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu Ah? gajjii. Burtukaana. Hayyee hayyee. Ishi baqa si fida. Muuza. Ishi burtukaana muuza. Burtukaana. Si fida baabiyyaa. Maangoo. Baqaan fidaaf. Hayyee Maangoo. taa'i Deem kaa. deem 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 ayyee deem deem. Taa'i kaa hayyee hin deema. Hot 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 hot. Jee fidii. Leesh isa daa'ima fidee dhufa daa'imni waan inni xalabate nyaata waan fedhaa xalabatu. Taa'i. Woyi. Taa'i. Taa'inii hin dhaabbatinii. Uff Taa'inii arra ol na kaasa Ah sareen naa nyaattu birka kee ah. Kalaas isaa taa'u. Arrafaa wallaahi na laaffisee mana kana keessa na oofu jira. Hayyee maal maal Sumaayeen na cinqu jira yaami baabaa jaa yaami baabaa. Dhufe jedhiin kaa. Si harkaa misa itti maali? Dhufe jedhiin kaa baabiyee dhufee bara si bira jira. Itti himan. Si bira jira lubbuu kinoon si bira jira. Maal feetu waan feete hunda na gaafadhu siif hin fida. Ati maal Hayyee. turte ara dalagaa qoy. Dalagan na tursiise kaan beeytami yeroo an bahuun beeytami. Zahamaa karaa kanas ni deema jedhee baasattu jira. Dalagaan akkas hin tursisne. Isin Duraanuu ati na da'iifaatii amantu. da'iifaatii ta biraa laalu jirta moo maali nadhoo hojii kararra deemu jirta. Nadhoo takka wajjin Ta biraati yeroo nan amantu yeroo an Ganaa- gabbee ganaa daqiiqaa takka da'iiftee. ture ati waan bira isii waliin dhaabatu jira isii wajjin dhaabatu jira jetta. Uff tun ganaa da'iiftee ta biraatiin laaladha jettee. Laata biraa laala dhuggistu ati ganaa dhaaba shabaabaati. Si argadhee moo Hay, akkana gara galee iyyuu laalu osoo ta bira jiraate nuuralee isi kaa. Isi baabiyye lubbu wayne isi hin jaaladha inni fedha fedha. Ni feetaa osoo feete waan nadhoo deemtee hin barbaaddu. Hin jaaladha. Jechuun Waan nadhoo deemtee hin dalagaadha. barbaadduti gara qabatteetii ganaa jetteeti. Dalagaadha dhiisi kaa taa'u tokko Namni ammaan tanaa godhin dhalaan Akkanatti haa taa'u dhiisi kaati qajeelii taa'i daa'ima akkasiin godhin daa'imni kun kiyyaa bara. Hundi Kee ta'uun beektus. Maal Silaa kee taatee? ta'uu beeyte. Halkan meeqa Dhalaa wajji ani akka halkan dhalaa meeqa qabattee hirriba hin dhabe deemtu. halkan Ka meeqa inni hirriba asii na dhabe cinqu fidee bara. jiru. Ka baabaa mee jeeni na cinqu jiru. Waan fedhumsa akka takkaa natti himu jiru. Burtukaana, muuza, Hin fidaaf. maangoo jee kan Kan natti hunda himu hin jiru. Ati nadhoo harka qabatteetu waa dubbii isaan dhageessu olii gad deemu jirta. Hin fidaaf. Dhiira nana asii cinqamee isaa wajji olii gad deddeemu jira. Yaa Allah, namtittiin tun duraanuu na dhageettuun fidaafi. Hirriba meeqa dhabeetiin fidee bara akkati itti qalladdu kana hirriba meeqa dhabee. Hai, guyyaa meeqa hirriba malee bulee mee yaadattu ati gaafsan yaadattu. Mee as na laala, as na laala. Mee us mudhiin asillee laaluun fadhu kai na bira. Kai akkamatti si na jibbisiisu jirta kai. Maa woyi. Arra mudhiin na dhukkubu jira kai na Akka si bira. jibbisanii. Kai natti ajooyitaa kai na bira. Hayyee, si biraan ta'a, atummaan rakkoon qabu si biraan Kai natti ta'a. ajooyitaa mana kanatti hin dhaabbatin, asitti hin dhaabbatin deemu. Woyi. Ulaa manaa bahi, sin jibbu Waan jira. mucaan jedhee fidaaf natti dhufu. Uff, natti ajooyitaa Kanas deemu. nagaatti baqa duraan nam feetu. Natti ajooyitaa deemu. Deema iyyuu. Kottu mee, kottu, kottu taa'e mee, Hin kottu dhufu, taa'e. hin dhufu. Kottu karaa deemta qoy. Na ariitee maa akkam godhareen olii ganna ofuun xiyya dalaga irraa dhufe. Ogga kaan gartee dalagaa ittee deemtee galtu manatti achuma achi bulta ogga kaan. Ogga dhufte sin keessa ni deemta. Ati leesh na hiraarsitare amma. Akkasumatti taa'e kaatee as natti sin haasa'ini. Useetumaan taa'a. Akkas jedha moo isa akkas jedha isa maali daa'imti akkas waan akkanaa xalabatu. Hin beeka, guyyaa isaan wal lolle na fakkaata, guyyaa isaan aaraa walitti dabalamne hin beeka. Sa wanta kanatti abbaan deemu jedhu kan maa ilmoon abbaan deemu hin jetti. Ati qoya akkamitti abbaa keetiin gabbee jettaayyuu itti himime yoo dhagaye sagalee kiyya kana biraan gahe. Eenyu biraan sagalee isaa? Isa biraan naa gahe. Ay. Yaa Rabbi kiyya. Itti himii. Arraan tana fa'a. Hayyee. Arraan tana. Waan inni natti buuse. Maal Waan jedhe qoy inni inni waan na akka waan akkam fedha jedhe. Waan inni na godhe. Hin waan fedhe hin fidaa fi atummaan amshii murtaa'oo taate. Takka akkana na godheen beeku. Arra fa'a. Ajaa'iba na baasaa olee arra fa'a. Yaa Allah, maal ilmoon akkasii laa hin beekan, hin beeku laa si yaadachiisu waa siif himu gaafa jalqabaa isa wal lolle aariin aarii walitti dabalama. Kami? Silaa akkasitti- Kamu yoom wal lolleme? Gaafa jalqaba walitti dabalamnu gizeen isin dhufuu deemu san qaba. Arraa kumaa kan jijjiraa kai haakimatti na deemi kai haakima. Hayyee, hakimattiin si deema, waan rakkoon qabu, hayyee kai kaa tolee si Haakimatti na deemi. siin deema, hayyee. Kai. Ala kanas homaa ajaamaattu akka shirkaarraan tana maaluma akka Duba jaja. ulaan cufaa jirti baara. Kulaaf na gachuuf gochuuf gochuuf gochuuf. Cufaadha. Cufaadha, yaa Allah, yaa Allah, na hiraarsite. Arra warra alaa kanaan nyaata godhu jira ala kana homaa shirkaa. Cufaadha, ulaa cufee. Hayyee, manum kee haakimii siin deema. Haakimatti hin deeman. Haakimii kana naa fidi, maaluma isaa wanti akkanaa inni maal akkanatti nu hiraarsa inni Mee akkam as kanni kana as kanni mee. Kamiin kana moo? Kanan fedha jira. Tola, hayyee hin kenna. Kana fedhaa? Isa fedhaa? Eh. Itti nyaadhu fayyee. Biraan gayyuudhaan sii qoolan sii banuurra. Eh. Waynee, maali mucaan akkanaas akkana nama hiraarsu inni? Hoo. Kun nyaadhu, itti nyaadhu, hanga itti siif hinnu jedhiini. Bismillaa jee nyaadhu. Mee qabu harkaan. Harka abbaan hin fedhu. Ani bara abbaa isaati. Itti hime si dhagee jira. Hayyee kalaas, nu dhiisiin ka ayyaan hanga maallaqa fudhannu. Akka ati nadhoo hojii deemtu dhagee jira. Nadhoo wajjin deemu, ani nadhoo wajjin deemu takka hin jiru. Hayyee bismillah. Nee. Hin nan feesisu mee wanti fidi waan inni keessa kaawwatu fidi. Kayin akka inni kaan taa'anii kayin akka inni mee. Ya Allah. Sen kennu duba maal kennu maal isaa. Fidi ni kaasan natti akka inni haa. Akkasi darbi. Hayi. Maaluma namni akkanaa? Maal isin ilmaan akkasii tun? Wayarra maaluma natti geessida. Hayya, hakimi si fidaa nuun kai kaata. Mee kiniina natti fidi haa asuma natti fidi deemi kiniina. Kiniina deema asuma natti fidi. Taaksirra si kaa'ee mana si fidee Hin danda'u, mana yaalaa gabba'u. si fidee siin deema. Gabba'uu hin danda'u, asuma taa'anii deem natti fidi, waan natti fidu natti fidi yaaboo, waan natti fidu natti fidi dhaabbattee na Maal si fidu duba, maal inni kuunsaa na hiraarsan dalaga irraa hin dhufee bara. Maal kuunsaa? Uff, yaa Rabbii kiyya. Asiinu Maal jettee? ol ka'iitii akkatti mana kana keessa deddeememme. Ol ka'u mee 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 na Ushururuu gizee ati elte nassa. Hayyee, ka'i. Ah. Uff, Ayo, yaa akkasitti deemi, akkasitti deemitii deebi. Ah. Akkanatti as deebi, akkanatti. Yoo deddeemten xiqqoo. Naa dhiisi yaa godhiis, taa'uma san wayya, taa'uma san wayya. Yaa hin taa'initti deemin kaati. Na qabisa. Hayyee, taa'e, suutan si qaba. Ah, wayinee, na rakkatu birqa. Ah, yaa. Si argitee dubartiin hundi akkanumaa? Akkamsa? Akkasumatti rakkatanii? Anuma qofa la'a. Kuni gaafa dura wal lolle an siif himee jira. Osoo yeroo isaa anaaf si aara waliin makamuu baanne silaa hin jedhu waan akkasii. Anuma qofa Allah maali tiraasiin taanaan garaa kana mana dhukkubsitisa. Suuta kaati suuta kaa. Harkan irra kaachuu deema kaa hin danda'u akkatti taa'e maleedha. Uff har'a faa hafuurri na kukkutu jirti bari ilmoon. Mee ma sila maal fedha jedha bar waan Si dhagee wanti jira, si inni jedhu dhagee. san fedhuu dide. Aboo si dhagee jira oggaa ati nan dhooji deemtu oggaa ati dhalaa harka qabattee deemtu si dhagee kaa si dhagee jira. San lolu jiraare. Si dhagee jira dhagee akka inni dhagee hin beeku. Amma san lolu jira. Ati maali na dhooji maaltu maal si wabe? Na Eenyu dhooji wajjin oggaa ati deema? nagarraa baate qabdi. Hayyee eessan na arge inni. Deemaa karaan dhuftu ati. Deemuu Ni beeka, ni ammaa beeka. karaa deemee dhufe kaa. Ni beeka inni. Maal kaameraa inni kaameraa narra hidhate. Ni beekaa naatu beekaa. Ani saabee dalagee galu jira. Hayyee amma waan inni fedhe hunda hin fidaafiti ummaa ta'e dhiisii jedhiin. Allah. Awoona dhageetta ummaan ta'e akka raftutti Achi deema. Laa ummaan ta'e haa raftuu Achi deema. dhiisii. Maali achi nurraa deema. Rafi jedhiin kaayyee. Achi nurraa deemati. Hayyi. Hanuusa. Haguma gabbuutu na eeggadhaan ilmoon tun. Achi booda hoo? Haguma gabbuutu na eeggadhaan. Achi booda hoo? Way akkas na- akka- Si ajjeesa. Way akka Gaafsan na- akkana laa ulaa tana gadi baatee si ajjeesa. Way akkan na keessatti hafti. Hayi akkam yaaddisa? Gaduman buutii mi gaduma. Sababni maali? Ati guyyaa eeggatti dhaabbadhu guyyaan isii ga'u jira. Gabbuuti Haala bara. haa dhuftu feeta Gaaf isiin gabbuute anuun hin beeka. Gaaf isiin gabbuute anuun hin beeka. Akkam ta'uu deemta hayyee Anuun gaafsan hin si agargaa guyyaa san ittiin nu haa ga'u kan akkas feetu. Anuun hin beeka. Kalaas Isiin anuun hin beeka narraa usi. ilmoo miti. Si amma karaa koo qabu. Si waanuma sammuu kee keessa si jiru waanuma taate yaaddee dhalaa oliin deemta waanuma sammuu kee keessa si jiru. Ifiifuu har'aan tan na dhukkubu jira nan daddarbini na bira achi ka'e achi Kalaas siqi ilmoon achi siqi akkas hin jettu kaa. achi siqi ijaallee silaaluun fadhu har'a achi siqi narraa taa'e. Maal Achi narraa taatisa? fagaadhu. Sirra fagoon jiraan. Maal jechuun? Allahu Akbar achi narraa fagaadhu. Anatti An sirraa fagoon jira. jira. Lama Narraa sirraa achi jira fagaadhu. mallee ilmoo tiyya bichaan tuqa. Hin tuqin ilmoo san teetiif jinniin beeku achi narraa siqi Hin achi tuqa. fagaadhu taa'e. Hin tuqa. Anatti as hin siqin achi Hin siqi. tuqas hin jedhe. Achi Kara irraa fagaadhu. waan ilmoon hin jedhin ati mana godhu jirta jechuudha bara. Si beeka. Eh, bo'i. Duranuun si beeka. Ilmoon hin jenne jechuun narraa siqi bas. Maal Waan nusa? biraa takka hin beeku. Tuni kana nu hiraarsitu namni yeroo dalaga irraa galu nyaata namaa kennee bishaan nama baasee uffata jijjiira'u namaan jedha. Ifiifuu nama akkasitti gartee mina tajaajiluun fedha amma nyaata nakkannee nama bakka bishaan deem saanaa fidii miila irraa dhiqi jee ummarraa. Isa jedha. Ee bishaan. Dura nyaata nyaadha. Nyaata hin nyaattu. Nyaata hin nyaattu dura miila Nyaata irraa nyaadheetiin irraa dhiqaa. Yeroo na tajaajiltee nyaata bakka na taa'utti miila irraa dhiqxee harka na irraa dhiqxee nyaata na fiddee bishaan na obaastee asiira na obaastu hin jira malee yeroo ati nyaata na kanni jettu hin jiru. Hayi. Kan nyaata na fidi. Bakka na taa'utti Nyaata isin hin asitti waa hunda na godhu qabda. Akkas jedha. Itti himi jeega inni sitti hime anna. Hayyee nyaata yaaboo amman dalaga irraa dhufu hayyee xiqqoo sobaatee ittiin hima. La sin dhaga'u inni. Anaatu isa dhagaa inni na dhagaa inni isa dhagaa. Ati sin dhaga'u. Ani maal heree? Isa dhaga'u jirtaate. Waan inni hin dhageessa. Ana moo isa illee ni dhagaa inni illee ni dhagaa. Ati kan nyaata na fidi amma bakka nan taa'u kanatti asiira waan inni Haasaa qalabate qabdi. hunda fidi. Haasaa qabdi. Itti kana haa nyaatu haa dhugu. Hayi nyaata isaa kan fidin dadhabee maal namni akkanaa kun mucaa mucattiidha dhaabuma isiin. Mucatti moo mucattiidha? Yoo mucatti wanta akkanaa tun hin beeku akkanatti waan argite naa fidi mana amman jettu tun isiidha. Sitti baate sitti baate hin beeka. Mucaa jechi jira mucaa. Mucaa miti mucaan hin dubbatu dhiirri hin dubbatu laa dhiirri obsa qaba hin dubbatu. Akkasii. Jiraanan illee fida dhiirri yoo hin jiraanne illee hin jiru jedhe. Akkasii. Tun asumaa mindri naa fidi maangoo muuzii naa fidi lukarraa dhiqii mana. Si beekaa shanaafata haa keeti shanaafata haa keeti. Suma beeka. Namni if dhala muuyni firii isaan dhala. Muuyni firii isaan Sitti bahe kun shakkiin qabu. Shakkiin qabu ka halaala Burtukaanni maangoon dhalu maangoo burtukaana dhalu. Muuyni firii fi dhala. Sitti bee mucaan keeti. Hin bahe. Sitti bee. Osoo natti Abadan bee naamusa sitti bee. qaba. Abadan abadan sitti bee. Ani osoo natti beekin maal godhu kun dhiira iyyuu miti siin jee bar kun dhalaadha. Dhalaa miti dhiiruma dhiiruma garuu sitti bee siitu gartee mi? Bakka itti dhiqattetti hin qoorfattuti. Akkam jechuun? Bakka itti dhiqattetti hin qoorfattu. Kunis Oromoo jee Oromoodhaan naaf hiikaa hiika itti godhaa jee. Hin soba. Isaantu jee Soba. hiika itti godhaa jee. Soba. Kijibaa miti dhugaa. Soba. Dhugumaa dhuguma. Eessan arga kan kaararra deemu dhalaa wajjin. Ni beeka ni beeka bakka ati ooltu bakka ati bultu Isiidhaan guyyaa ati aman. bulle guyyaa bakka dalagaatiin bulette bakka ati bultu inni natti hime. Naaman isiidha. Inni natti hime guyyaa ati bakka biraa Duraan bulte dhalaa dadhabnee mee Abbaan achi jira. Wanti sun dhalaadha. Abbaan achi jira. I don't know. Dhalaadha. Amma ayyee xalabadhu jee waan feete. Maal inni himatee jira takka takkatti himatee. Hin gooneef aara qaba. Yaa Allah. Aara qaba. Hayyee maal godha hayyee? Waan gootu dhiisi gaana. Anuun hin beeka waan inni himate. Ka inni kaa ayyee hin godhaa fayyi akkuma ati akka ati taate hunda siif hin godha. Sasi dura si dhabuun fadhu hoggaanii fi kaatee deemtu kan deemtu hoggattaa kana. Hayyee taa'i ka'i taa'i Ayi na bira ka'i na bira taa'i. maaliree Sin jaaladha bar sin fadha ani Hayi, dura si dhabuun maaluma fadhu. isaa? An na bira taa'i. Waan takka naaf hin godhin anuma bira taa'i. Itti milaayee. Ijuma keessa na yoo akka na bira teessee ijuma keessa na laaltee an quufee waa hunda takka fedha. Hayyee itti mikaayyee na hiraarsite yaa Rabbi yaa Allah hiraarame danda'uudha kaa wanti hundi carraadha. Carraadha waan ta'eef danda'uudha. Hayyee sima bira jira kinoo. Sima bira jira hayyee. Irra maaluma silaa maaltu maal natti qoy irra maaliin ta'e qoy Biyya koo ani. Mee natti mee irra waanuma ta'e kana. Sila qoy ani silaa sirraa fuudha ka waan hin fuudhamne akkam godha. Hayyee ati gaafa ati nu dhalte anattu sirraa fuudha gizee ati teet. Anas Ay sirraa haga na fuudha. dhaloo eeggachuu jirtanuu siin kan naati tana shakkiin godhin. Gaafa akka gabbuu ta'e nuun hin beekaa tana shakkiin godhin. Abadan. Ahaa. Abadan ati. Waan bira yaadde hin argattu kaa yaaddan illee qophaa yoo ani arra booda mana kanattuu deebiin agarta. Yoo mana kanatti deebitami. Akkas ta'e erga akkas ta'e Duraan deemu jirtaa kee deemu qabaa erga keessa. akkas ta'e. Hayi. Duraan waan inni siin jee takka takkatti godhi jennaan qaalii isaa godhutti ajaja isaa guutuu diddeeti. Si jecha isaa kana hin guuta bara akka ati guututti wallaale kana fidi san fidi kana fidi nama duuba kam godha ree ani tun simatti baatee siin jee bara. Ana baate Yeroo dhalte nattu guddisa. si guddisa. Ee na guddisa. Si guddisa. Ee. Gaafa sanuun hin beeka bar gaafuma gabbuute siin jeesitti hime irra deebesti himaan oola. Akkam jechuun. Gaafa isiin gabbuute anuun hin beeka. Hayi anillee ka erga akkas taate haa yeroo isin gabbuutee yeroo deesse narra gatuu deemta. Maaliif sirriitti gata? Duuba maal jechuun? Ilmoon teeti ilmoo maaliif hin gata? Hayyi duuba maal Ilmoon jechuun? teeti kaanii guddifatte marga guddistee tun. Walumaan guddifna kaa. Waliin guddifna dinne ni haadha tun jeemanii haadha tun maal hin dhalatin haati as keessa teessutta. Hayi. Na keessa teessu umurii guutuu na keessa jiraatti. Jiraachuu yoo takka Maal isin na keessa jiraatti? Nama hiraasa. Ni dhalattii gaafas hin dhalatin jechuu keetiin isaa walleen naaf gala yaadni kee. Ni dhalatti. Hin dhalatin jechuu. Hayi. Maal Ni jechuun? dhalattii miti ni dhalattii isii ni dhalattii ati hin dhalattuu jettus numa dhalattii isii. Haadha Guyyaa eeggachuu rabbi nagaa haadhatu rabbi nagaa yaa Allah kun bar ni'imaadha bar daa'im ni'imaa. Isiin rabbi guyyaa nagaa. eeggachuu jirti. Abadan guyyaa eeggachuu jirti. Mee nama dhalattiiti. Tana shakkiin godhin. Isiin silaa akkuma na keessa teessee na iraarsitu feetaati. La. Ifi wayi si iraarsti. Wayi si gubdi. Wayi tana fidi san fidi siin jetti. Amma duba mana soota akka tasgabbaa'e. Wayi tana Maal fidi. godhe mee maal balleessa jee bara maal balleessa. Wayi tana fidi san fidi siin jetti isiin. Saniif akkana jechuu jirta. Hin beeku. Waa hundaa waliin hin Yaa Allah amma mi maal fida yee maal sii fida. Sitti hime takka takkaan sitti himeeti. Ajaja isaa godhuu diddee qaalii isaa godhuu diddee. Hayyee hin fida kalaas. Saniifuu Hayyee taa'i waan hin taa'i jiru hunda taa'i. fida. Laa hin deemini taa'i. Hin deemini taa'i. Dhalatu jirti dhala ni dhalatti guyyaa 2 3 4 faa faaf hin beeku. Guyyaa hanga sanii kaa deddeemiti waan isiin barbaaddu hunda guutee fida. Hayyee Maal faa amman guuta? dhufa. Maal faa Amman guuta? dhufa hayyee. Hin deemin. Akkam godhe Hin duuba? deemini kottu. Haa deemi waan inni fidi sin jee fidi maangoo fi asiiraa fi Maangoo asiira, burtukaanaa fi burtukaana. Hayyee ati mana hanga sanii hunda tasgabbaa'e. sitti hime. Hangam fixu hayy amma sii fidee dhufu. Daddafi yaa boon turin yaa. Amma sii fidee dhufu. Yaa boo dafi. Daqiiqaa 5 keessatti deebi'a. Dafi. Hayyee atumman tasgabbaa'e. Daddafi gaa.